Guyyaa takka. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ma akkamitti? Si ababbala yoosu aala wasalan jedhan www.com mirxii jaalala kukkutu ana albaasoo dachaasoo roroo bukkicha baraartii tusuraa banjii taj jaalalli kee na qabe ofirraa na marse lafaan na dhahe bakka lafaan dhahetti imaaraan irra ijaare balbala itti godhe qulqulluu hawaa keessa godhe sootu yookaan sagalee koo dhaga hin banama furtuu jaalalaa taate kanaafuu furmaata. Kanaafuu ati tiyya anis keeti dhiinii kee kiyya kiyya keeti na daaja si uume rabbiin homaa sirraa nan bifanne warqii teettu bareedda dhaabattu bareedda seeqattu bareedda osoo wayitii ana kana haasoo kana osoo bata kana afaan bantu teessifni afaanitti haa kana shanyaat Astaghfirullah, astaghfirullah. tiisa shanyaattee Wallahi hin dhaga'u yaa waan natti haasaa jirtu natti hin fakkaatu. Soba! Qasaman billaahi soba. Soba! Soba! Namni itti kaanaa immoo itti kaanaa. Ee wallah. Maame bara waggaa 2 waggaa 2 akkana waggaa 2 hanga si beeku qaata. Duraan mana maammeetitti hojii taphataa turre bari baxxulaa kana. Duraan mana maammeetitti hojii taphataa turre. Dura laa an duraan waan ati uf jajju na fakkaata si jibbaa dhugaa mana keen dhufu hin aara yoo si bira dhufu yoo si jala dhufu ol hin seenu. Waan uf jajju na fakkaata. Yoo ammoo amala kee gad bu'ee ilaalu adaa namni aguma wal baruuf. Wallaahi dhugama duraan yoo akkana si ilaalu dhalaa xerreqqee wayii na fakkaata. Adeemsuma keessa akka ati aarifii taate ergee sitti jiidhe bulbula. Maal gootaa si ka jaarsa qabdu lakki amma jaarsa yoo qabaadhe rikiisa keessa kaatee naan deema jaarsi kiyya maashaa Allah. Doomaa jedhiin kotte duuda tamii isiiti. Lakkiin duuti isiin hin haasoftu. Hin tanaffasin jettaani. Wayitii albaatullee fudhattee shinti beeta seentii Jaartii isaati gabrummaa keessan jiru jechuudha manatti dhee. Gara tinfashii gootuun hin qabdu gara qilleensa fudhattuun hin qabdu. Waslaattitti udaa wayitii udaan tullee amaama waliin seenan. Jaarsi kiyya ka barate aarifa namaati ka muudiin galee fi waan isa aarsu asirratti miidiyaa irratti hin hojjedhu waan isa dallansiisu hin hojjedhu innaa fataa hin jedha ofirraa. Garuu wayitii ati sirbitu yoo dhugaan bultii qabaatte hin aaru. Wallaahi hin aara. Warabbal hin aara. Hin aara Abadan, kamaarree jaarsi hin aarre hin amma jiru. bari sirbu yaani amma sirba yaani sirba ni sirbu rakkoon qabu sirba aadaa ni sirbaa taa'ee afaan ni sirbaa. Garuu mootiyyuu viidiyoo na waraaban viidiyoo na waraaban. Wallaahi ati amma san jettaami akkanumatti amma alaal akkanuma viidiyoo kana soo argeen kama akkana zimbiloo anaaf si waliin haasaa jiru qasaman billaahi ni naafa. Dhiira moo dhiira teenna moo sanuu arsii teenna moo wal beeyna. Wallaahi gara gubata warra Garaan bakka bitbitna jedhaa jira hin danda'u. Konka. Dhugaadha ammaa sun. Konka. Konka. Warra Itoophiyaati arabni kun beeyta. Konka. Konkaan. Konka. Kichuu. Konka. Maammee diddeedha Itoophiyaa. Dide bannaati. Afaan tun alba jedhi wallahi block jalaa si baasa. Afaan tun alba jennaa kun akkuma gadha'ee warra balkaaba block jalaa si baasa gadhee jira. Afaan tun alba yoo jette block jalaa si baasa. Nagaan firii taatee taphatta obboleessa firii. Afaan tuna udaanee dhiigama takkatti fudduu keessaa gas yaa duudu. Dafti. Ittiin deebitu lamu. Wallaahi suma dhugaa sirraa hiika. Ati afaan san afaan tuna albayee fi ani gadi dhahee si banuun takka. Hay jechuun keessan follow si deebisuun amma firoomuun amma ofirra gadi bubbuxishitu san hin dhiiftu. Hallaqe. Famous haaraa takkatti mansamitti arrabsi taate yoo jettu waan irraa baratan jennaan jala deemanii. Wallahi. Salphatti as geenne seeta arrabsamnee dhaanamneeti dhukkisiifamneeti. Lubbuu koo. Sila anaan jedhama mucaan eenyuun jedha. Sirraa hiika afaan tun alba jedhi. Lubbuu koo block jalaa na baasii jechaadha. Laa kana daa'imaa kanaa miti kaa inni kanaa miti. Laa kuni follow yoo walirraa hin qabnu laa kanaa miti. Kalaas yoon jedhirre bar dura na arrabsu malee block hin godhu. Arrabaa maal na arrabsi shuma block ofirraa godhu. Yaa kiyya kun Amma immoo afaan- block jira dachee rabbii itti bar banni baay'ata ilmi namaa kan blocku. Ani nama qillaalii block hin goone. Si'uu block si goona iyyala muzee ka ofiin jedhu xiizii qabrii jala si galchina. Sharikaan tiyyaaf ta isii takkaadha. Sii galaami. Nagaan achi jala dhokatta afaan bantee dubbatu. Wallahi. Kal. Mee nante taap kappaliin kee waraana 400 jiru fi nama kana hundan as jala hin jirani. Ayyee irra deddeebitee maamme dhiifama itti amma sirraa hiika. Garuu ammoo waan akkasii ittiin deebin amma booda kunoo sirraa hiikee. Gab jedhe. Baga gammadde. Follow tosh. Indaganaa follow na gaafadhu. Sirraa hiikee jira. Garuu ammoo ittiin deebii waan akkasii. Harree jette mahaa dhara argadhu atillee hoo. Qadaada. Mahaadha jala dhufte. Fuck you. Otoro. Deemi. Mucayyoon akka jaartii xiyyaati yor. Beektu. Ah, maammee maal keeti mirxii jaalalaa? Obboleessa Akiraa. Hagam na jaalatta bifa obboleeyyummaatiin. Bifa obbolummaatiin jechuu eenyumaayyuu hin jibbu si jaalladha. Dhaalchiftee na jaalatta. Keef. Inshaallah bari bareedda lubbu maashaallah. Follow hojjadhu ree ati sii deebisa follow hojjadhu. Sirba haaraa sikkoo mandoo sirba sikkoo mandoo haaraa. Maabiraatiin na dadhabdee jijji abbo. Hirriba irra rafne har'a. Hirribaaf si godhaa bulloo. Osoo rafillee hin fedha. Ilmoo qabdaa? Baby. Hin qabee. Hagam? Shan qaba. Duute hiiko. Maaltu na ajjeesa ree? Mucaan amma Shammuluu fuudhaa gara jira. baattu. Intalli illee immoo tiyyoo amma heeruma geette. Umriin kee Anumaan meeqa? qixa lachuu.